Je biyyaa bahuun imalli qooda guddaa qaba jechuu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. أيها الإخوة المسلمون المجتمعين في بيت من بيوت الله لأداء فريدة من فرائض الله، أيها اللاجئون الأعزاء، فكما أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاعلموا أن تقوى الله تعالى فوز لنا في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون، في هذه اللحظات المباركة أود أن ألقي على مسامعكم كلمات قليلات عما أنتم فيه، ألا وهي أنكم قد خرجتم من بلدكم التي لا تقدر بثمن، التي هي من أكبر نعم الله علينا. الوطن يا عباد الله هو المكان الذي نعيش فيه، هو الذي يمدنا بالأمل والطمأنينة في أوقات الشدة، وهو الذي يحتضننا في أوقات الفرح والسرور. وإنكم قد خرجتم من بلادكم وأرضكم، وإن من أعظم مظاهر الوفاء هو أن نكون أوفياء للوطن في السراء والضراء، في وقت السلم وفي وقت الحرب، نعمل بجدية من أجل أن نقدم، من أجل أن تتقدم بلادنا، نساهم في كل مجال من مجالات الحياة حتى نرفع اسمها بين الأمم حتى لو كنا خارجين. قبروت ربي، أمة محمد، أمة إسلامة، دررت لبوتي ينجل قبيتي سنتي أنسي صدى ربي تنداما. Eegaan kana dhaame mata dureen khutbaa irraa wahuma nuti keessa jirru laallatti. Maali wanni isiin laallattu? Ardii teeysan, biyya teeysan tara himni keeysan jiru kani kafayyaa dhabe dheeyxanii gaafattan, kani kadu'e awwaala isaarra mul'attan, kani kagammade gammachuusaa qooda wajjiniin fudhattan, isaan sanirraa baatanii as jirtan. Laata amantiin islaamaa hoo waan bahiinsaarraa waan dubbattu qabdi? Rasuul keenya sallallahu alaihi wasallam as-safaru qit'atun min al-'adab je. Biyyaa bahuun imalli qooda guddaa qaba jechuu, qixaaxarraa azaabarraa tokko je. Akkamitti azaabarraa? Dhaloota lammaffaa dhalattee jaama, biyya aadaa siidhaatiin wal hin beekne, kaafaan siidhaatiin wal hin beekne, kan nama kan kee ka iyyuu kan takkaahuu kufuudha jiru dirmattee qabuu hin dandeenye achi keessa jirta. Wanni kun lama biyyarraa bahuun hubadhaa. Takka balaadhaaf si saaxilti, takka kheyriidhaaf si saaxilti. Balaa bakka si saaxiltu, namni bakka namni maal naan je'anii hin beekne rabbiin beeku akka ja'an, namni waan sodaatu hin qabanne mataan isaatu sodaadha akka ja'an, waa qaanfachuu si dhorkiteeti hayaa sirraa fuutee. Khalaas, waan namni sin beeyneef jecha munkara adda addaatiif si saaxilti. Yeroo san maal taata? Warra balaa hamtuu bitachuudhaaf bahee taata jechuudha. Gaaf garii sababaa tawbaallee ni taati biyyarraa bahuun. Hadiisa keessatti gurbaan agarree nama 100 ajjeese aalima dhaqee gaafannaan, biyyatti dilooyte tanarraa bahii jeen, biyya biraatti deemi jeen. Isaa biyya sanit dhiyaate du'ee, malaayikootaan mee dachii irraa deemee fi tatti deemu san wal jidduu qiyaasaa laalaa jeeni, mitiraa jeeni. Taakkuma takka yeroodha du'uudhaa deemu san achi kara dachiitti deemu achi ziyaadaa taanaan, sababa saniin Rabbii araarameef jee. Yoo nabi Rabbiin warra toltuu duraan fadheef irraa kataatu taate, إذا خرجت من وطنك وبلدك هناك فرصة، فرصة ثمينة، carraa qaaliidhaa jira jechuudha. Biyya tana keessa wallaala firraa hambiftee, barnoota kan kee fudhattee, jallinaa fi darsaa darbuuqa duraan deemtuun dhiiftee, saafooytee, hanga namni hogguun yeroodhaati ganda deebite yookaan yoo ni si arke, sa gurbaan keenya san waa kanaa miti, akkasumas saafii tahee jechuudhaafis carraadha sii ta'a jechuudha. علينا أن نعمل بجدية, dhugumatti warra kanarraa tahuu, warra sababa tawbaatillee nuu taatu. Akkuma rizqii barbaada taatu, tawbaas barbaada, iimaanaas barbaada. As الحركة بركة akka jedhan san, sossooyinni kun barakaadha akka jedhan, barakaa دينيا ودنيويا وأخلاقيا, naamusaanis, adabaanis, diinagdeenis, waa hundaan barakaa akka taatu irratti dalaguudhaaf barbaachisa higguunii fi biyya tanteetirraa baate. ثم إذا خرجت, hogguunii fi baate immoo ati عاق الوطن ta'uu qabdu. Akkuma عاق الوالدين ta'uu hin qabne san, nama haadha abbaadha jallate ta'uu akkuma hin qabne, nama biyya tanteeti jallate ta'uu hin qabdu. Gammachuu biyya teetii qoodarraa fudhachuu qabda. Gadda biyya keetii qoodarraa fudhachuu qabda. فيها أرحامك, biyya tanteerra hibni kan kee jira. Kan Rabbiin سبحانه وتعالى nama isi maxxanfatanii maxxanfadhaa, kasi muranii mura ka jeen sanii jira. Dayyuusa ta'uu hin qabdu. Hinaafuu qabda. Fooqiin bareedduun akkamitti cidheexii ta'uu qabda. Manni haakimii bareedaan akkamitti cidhaqaa ta'uu qabda. As teessee achi yaaduu qabda jechuudha. Maaliif? لأنها أصلك التي تنتمي إليها, itti hirkattaa bar, achi galtaa bar. Kuyyubbiisii osoo deemu bakka isaati jiga kasiin jedhanii. وإن من الغباوة والحماقة, gowwummaa doofummaarraa biyya fi isiirra guddachuun. Biyya fi inni guddataniif malee irran guddatan, ni barataniif malee isiirraan baran. Isiirraan baran jechuun isii dhiiftee tabiraa barattee jijjiirrattu jechuu. Ni guddattaaf, ni barattaaf, ni hubattaaf, ni qabaattaaf jechuu. Duuba maaliif jennaan, nabiyyii fadhe, nabiyyuma tokko Rabbiin سبحانه وتعالى gosa isaa keessatti ergee je, achirraa haa if jaaru jechuu. Daawaan ati gootu bi achirraas deemti jechuu. Khayraat achirratti ichi dalaguu qabde jechuu. Saniif biyya tantee tanaaf caaqii ta'uun qabduut, baarrii nama toluuf ta'uudha qabde jechuu. Gammachuudhaa fi gaddasiidhaa, lolaa fi tolasiidhaa keessatti garii namaa jira, nama biyyuma isaa tan agguun ifirraa deeme balfee, namuma isaa kadur wajjiniin taphachaa guddate, kaduraa waan tahaa guddate balfee, hanta hammateefitti as qabuullee akkana balfasa. Isin ammallee asuma jirtanii jee, aboo horafni kun waa isinirraan jijjiiramne, satu waa isinirraan jijjiiramne jee biyya tana qoosaa oola. Inni qooda fudhatee dildila tolchuun, riqicha tolchuun haa ta'u, karaa suphuun haa ta'u, waan takka takka bareechuudhaan haa ta'u, اجتماعيا ودينيا, ta hawaasummaa haa taatu, ta amantiidhaa haa taatu. Bardiin kun إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي jee bar. Diin maaltu masjiiduma qofa haasaayi jeen, madarasuma qofa haasaayi jeen? أنت إنسان, ilma namaati, waan duniyaa tanarra jirti. Hattaa du'aa'ii "ربنا آتنا في الدنيا حسنة" jettee bar. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جتابر. دنيا في دين جتشون بر وليني مركبة وليني بريديتشو خناتيتو نرى برباتشس. عباد الله، أنتم اليوم تعيشون في زمن مليء بالتحديات، ولكننا في نفس الوقت نفسه نعلم أن الله سبحانه وتعالى مع الصابرين. يا جرخين بكتون أما جرتنتوني بكا قرماتاتي كسكو بكا بادا بكا قرماتاتي لا تولالا دراني رتي إذا أتني كبيرا بأتني ديمتني مو لا تولالا دراسا جراها مك أبدن كان غيس فراني تنيتي هارا يوم تني قل قلوي تني ديمتن مو بكتون بكا قرماتاتي جرتا بكا هبتشودا جرتا. لقد مررتم بتجارب قاسية. نمنقون هندي qormaata hamaarra dabraa ture. Qormaata hamaa dabraa ture kanarratti wanni harkaanu qabu maali? Ta duraan duraatii dhiiroo furmaanni maali? Amantii keessa jira maali? Jennee laaluudhaatiitu nu feesisa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna ma'al usri yusraa jee. Hogguun fi jabaatte laafinaa wajjiniin jira jee. Falaa ya'sa ma'al hayaa walaa hayaata ma'al ya'si jan. Garaa murachaa nin jiraadhan jiin. Nin jiraadhechaa garaadhaan muradhan jiin abdadhu rabbii kan kee jechuu maaliini keessaa baana jee jechuu. Innamaa marartum bihi min sicaabin la yadhhaba suda. Tattaaffiin ati asitti ko'omtee kophaa taatee amata 10 as jira ama 5 as jira ama 2 as jira jettu kun yoonii fi bu'aa kan itti daleedu taate bilaasha si duraa dabarten sahin. وعلى الرغم من الصعوبات التي تعيشونها فإنكم تملكون الكثير من القيم والمبادئ التي تجعل منكم أفرادا قادرين على البناء والأعمار. إفجار ججيرة مقود أكنا ما ينماتو بكتنا علمي بربادو رفيته علما كانت برنوتو مفادياتو خبكت ديمو دابي محمد سونيس برفرا برچوناتو قديم برچودان هاتو akkuma dandeessutti if jijjiiruu irratti nam tokko kan hirriibaa fi takaasula waan takka fashalummaadhaan ka badhaafamen gartu. Wanni inni badhaafamuun if jijjiiruu jajjabaachuudhaan jechuu. أيها المسلمون إن العلم والعمل أي علم وأي عمل هما مفتاح المستقبل. برنوتا فدي هاتو hojii feete haa ta'u if jijjiiruun maftaaha bantuu hegeree ta'eeti waan if duraati jechuudha. اجتهدوا في تعلم المهارات الجديدة وابحثوا عن الفرص التي تساعدكم على تحسين حياتكم وحياة عائلاتكم فالطريق إلى النجاح يبدأ من بالعلم والعمل الجاد. muuxannoo adda addaa barachuudhaan diin keessan barachuudhaan waan duniyaa irratti isin fayyadu barachuudhaan ilmaan tana irratti tattaafachiisuudhaan jabaachuudhaatiitu nurraa barbaachisa jechuudha. ونسأل الله أن يوفقنا جميعا نهنده خخنا الرافيد مربي نهاغدو. واعلموا عباد الله أنكم في هذه المرحلة من حياتكم مرحلة اللجوء. يرو خرايات يرو إركتوتا يوخين بكتوتا جدي يوخين ديبتوتا ورخرا ديمتادا كان خيزت والانتقال من مكان إلى مكان بكتك الراخة بكتك يادا كان خيزت بكهاريت يجو يرو چرا بريدا qabdan kana keessatti maal dabarsuu qabna jennaan qabxiileen takka takka tuuyinaa tokkoffaan quwwatul iimaani billaah wattawakkulu alayh. Hin hirkatin waraqaa irratti, carraa irratti, ispoonsara irratti hin hirkatin. Gaafa kaan Umarul Mukhtaariin akkini jeniin yaa Umarul Mukhtaar aduwwiin teenya xayyaaraan gubbaadhaan nu dhooyti jennaan nuti ka xayyaara san gubbaa jiru wajji jirraa barjeen. Ka xayyaara sanii olii Rabbi arshirraa sanii wajji jirraa isaan wajji jiraa barjeen jechuu abshiraa jeen jechuu akkasii warabbii waraqaa sanii kasammuu waraqaa sanii harkasaa jirtu sun irratti hirkachuudhaas barbaachisa. Iimaana al-iimaanu huwa nuurun fi dhilaam wa huwa sanadun fi waqti shidda. Yoo neefi bar iimaana qabaatte ifaadha qabdaa bar iftiina maal jechuun ta'lamu anna Allaha yaf'alu maa yashaa. Rabbiin waan fadhee qaddare jechuudha beekta. Ta rabbiin naa katabe barbaaduus na duraan yoo ni fincal jee taa'es na hin haftu jechuu beeka. Ta rabbiin naan katabin. Halkanii guyyaa yoonii fi imaana dhabee cehaa oolees naan dhuftu jechuudha beeka. Akkasii wajjin wanni nurraa barbaachisu imaana jechuun Rabbitti amanuun, yaa Rabbi, tanumaa uutaniin manaa beeftan naa bakkaan gahii dura tarra kheyrii naa godhii jechuudha si feesisa jechuudha. Kam min insaan nama meeqaa meeqa kan carraaqee taattaafatee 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 hogguun fedha انقلب عليه الموازين، لأن كل الأمور بيد الله. Harka Rabbii jirtii mire, takkaa Rabbiin kadhannee mire. Bar dawaan dawaadhaa, kiniinni kiniinaa yoo Rabbiin dawaa keessa sii godhe malee dawaan ta'u. Bar deemuu waa durummaan taatu, waa meeqan taatu. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmi namaa yoo isa kadhatan nama jibba, Rabbiin yoo isa kadhatan si jaalataa. Bar Rabb ibaadaadhaa bar hammam takka na kadhattee jechuun waan si dura jiru beekaa. Bar ta duraatii fi ta boodaa beekaa. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Eega kanaatii duuba الصبر والثبات, sabrii qabaachuu. Maalirra sabrii qabaata? Muuxannoo adda addaa barachuu irratti, diin kan kee barachuu irratti, amantii tantee barachuu irratti, if jijjiiruu irratti muuxannoo adda addaa qabaachuudhaas sirra jira jechuudha. هذا ونسأل الله أن يفرج همكم ويوفقكم في حياتكم ومماتكم ويمنحكم السعادة والاستقرار في هذه الأرض. اللهم اجعلنا وطننا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. Biyya teenyaas kaisii duuba gammachuu dhageenyu nu haa godhatanii kakkadhachuudhaa du'aayii jabeessuu barbaachisa. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. أيها المسلمون، أيها المسافرون، yaa warra imala deemaa jiru، إن من الوصية التي يجب أن نسمعه ونعمل به، sadaffaa irratti eega iimaanaas jennee akkasumatti immaas akkuma iimaana innetti sabri jenne booda التماسك والتعاون فيما بينكم. Hiyyeessa ifiifuu wal hin ta'ina. Hiyyeeyyii abbaan qabne ta ifiifuu wal hin jaalannee wal fattooysitu hin tahina. Isinummaan hammi xiqqaan jirtan kunuu wal jaaladhaa, wal dhiheeysaa, beekaa keessan duuba ta'aa, jaaladhaa, faarsaa. Wal beekaan keessanilleen kan wallaalarra jiru san isa tuquu fi rahmata godhuu fi dhabuurra dhukkubsataadha. Namni dhukkubsataan suuta dawaatti kan nu barbaada. Akkasi kara tokko wal qabadha. أيها الإخوة، إن أهم ما يمكن أن تساعدوا به أنفسكم وأنتم مسافرون في أرض غير أرضكم هو التماسك والتعاون فيما بينكم. Irra jabaan yeroo alaa baatan kana keessatti, fira biraa kuttan keessatti, kaasuma wal bartan kanaan fira walitti ta'uudha. Wal gargaaru. فكما قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Jaarmee tokko waliin taatanii waliif laalattanii. التعاون هو الطريق الذي يعيننا على مواجهة التحديات. Qormaata hunda dura dhaabbachuudhaaf wal cinaa dhaabbachuudhaatiitu nama gargaara. ويعزز قدرتنا على النجاح. Yoo inni tokko taate ka asii deemeen irraanfatin, bakka tana masjida kanan irraanfatin. Kan bii ilmi namaa keessatti asilleen ji'ee diin kana dhagahee imaana tokko arkatu kana yoo ni fichireete yaadadhu, obboleessa kan kee kabiraatii kana dhufa jii bakka tana tolchuu irratti dalagi jechuudha. Gaaddisa islaamaa kaarra gaaddisa tahee daa'ii silaa fi mataa isaatiin dhufuu hin dandeenye fidee asii isinii qoodu isa kana guutuun keenya miseensa isaa taana jee if katabi muradhu. Akka dhaabbata mataa kan keetii dhaabdeetitti namuu keenyan ji'inaa kiyya jee kanaaf barbaachisa. Odoon fi inni kun jiraachuu baate mee daa'ii meeqa harkatte? Sheekha baluu agarree kaan dhufee kaan dhufee kaan dhufee kajettu kun akkanumatti bar nasiibumaan akka bishaan yaa'uutitti keetii maka dhufu. Akkuma nama manatti baajaaj seenee, taaskii seenee magaalaa tanarraa magaalaa tana, ganda kanarraa ganda dhaqu hin dhufu. Namaa wal qixxeessee qopheessee dhufa jechuudha. Kana hunda keessaa tokkummaadhaan qooda waliin fudhachuudhaatiitu barbaachisa.. رابعا أفرفا عليكم بالتعلم لأنه سلاح meeshaadha. Barachuun isin irratti haa jiraattu. Maal baratta? Barnoota guuni bijan kana mee halaala teessee laalin itti kottu laalime akka halaalatti irraa sodaatan sanii miti, akkasii miti. Maaliif jennaan haanni deddeebii keessa dhagaa mure ani hin baradhu jechuuf ittiin himin. Tokko ka garaa haadhaatiif baratee waliin gabbuu hin jiru. Namni hundinuma barate. Maal baratta? Diin rabbii baratta. Maal baratta? Bakkatti deemtu sanillee afaan siidhaaf irraa baratta. Maal baratta? Mahaaraata wajjin jireenyaa asuma teessee bakka sanillee irraa qoratta. Maal baratta? Namni kun maal dalagaa? Hoggaanii fi baatu banaa gaafachii baatu tabiraa takkaan dhufte. Hoggaanii fi dhufte asif baratteeti firraa dhiiftee waan niyyaa hamtuu duraan manaan baateen san illaa dubbii waa akkanaa miti jettee firraa jijjiirte jechuudha. Cibaadallah ayyuhal ikhwatul a'azzaa innamaa tamurruuna bihi wa antum musaafiruuna laaji'uun. Yeroo ammaa tana keessatti hamtuu dalaguu, balaa dalaguu, akkasuma ammaas waan biyyaa dhuftan hamtuu asi gabbisuu kanarraa rabbiin maganfachuudha isin irra jira. Rabbii keessan halkanii guyyaa kadhachuu. Maalirra kadhattan? Yaa rabbi, safara keenya kana keessa kheyrii nuu godhi. Yaa rabbi, bakka irraa dhufne san biratti khaliifaa atummaan isaan keessan nuu ta'e jennee jajjabaachuudhaaf nurra jira. Caarun alaykum, caarun alaynaa, caarun alaynaa. Nurratti qaanye odoonii fi imaltuu duniyaanii fi safara. Osoo kabiyya jirulleen imaltuma deemuudha jira qaari'uma. Maal ayyaa isin ammoo tirfii qaariyaa lammaffaadha. Safara lammaffaadha biyyirraa baatanii osoo fi jirtanii. As keessatti waan rabbi biratti ittiin faarfamne, hawaasa keessan biratti ittiin faarfamne munkara ooftanii, laakiin wanni inni isiniin jedhu nafsiyyaa jala deemtanii asuma gad naggaddanii bakka rabbiin biyyee teessan irraa yaamen beeytan, qabrii nu hafen beeytan. Tuubuu ilaa rabbikum yaa ikhwaanii yaa cibaadallah, gama rabbii tawbadha. Isa falyas'al kullu insaanin, namni hundinuu haa if gaafatu, sabadii hammaan balleesse kanarra maaliin harkadha jedhamee booda deebi'aa laala. Iimaanni kun mataa isaatiif sa'aadaa takka sii kanna, milkii takka sii kanna, sii fi rabbii idduudhaan waliin banaa taati. Haajaa dandeetti himatta. Akkasii warra lubbuu isaanii karaa rabbii deebitee qalbiin isaanii toobatte rabbi nu haa godhu. Jajjabaadhaadha. Tokkummaa ta'e akka agarru feena. Bakka isin muraada niyyattan san akka rabbiin bakka saniin isin gahu barbaanna. Kheyrii irratti akka isiniif godhu kadhanna. Laakiin ammoo akkuma asitti jireenya lammaffaadhaa dhuftanii abooshaa lammaffaa, firummaa lammaffaa taatan kanaan kasadaffaa san keessattis tanaas jabeessuu wanni walitti dhaammannu kana. Alaa sallu wa sallimu alaa man arsalahu Allahu bashiiran wa nadhiira wa daa'iyan ila Allahi bi'idnihi wa siraajan muniira. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. اللهم ارض عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغ مراد هؤلاء ومراد إخوانهم على الخير والهدى والتقى يا رب العالمين. اللهم فرج همهم ونفذ كربهم. اللهم اجعلهم هداة مهتدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم آمنا في أوطاننا وآمنا في مكاننا وآمنا في مستقبلنا. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.